tuubii Hacaaluu Hundeessaa sirrii miti. Malli maali ka jedhu san sirrii godhee Nasrii jechuudha mucaa Dubaay jiru mucaa keenya kana. Namni baay'een dogoggora akkasiitiin sheer godhaa jirtan. Isin Hacaaluu jettanii poosti gootan sirbisuun sirba Hacaaluutii miti. Nama biraattu yuutuubii itti fayyadama. Ebaluu isaan beeytu diimaa gurraacha isaan beeytu Hacaaluu Hundeessaa jedha. Maqaa isaatiin banate yuutuubiin achumarra jira. Namni gaduma dhufee itti tuma. Mee aktiivistoonnummaa wayita poostii gootan sirriitti adda baafadhaa poostii godhame. Indee sheemiin isin hin qabu isin Hacaaluu jechuun ka ajjeesee fi kan ajjeesinii fi ka jibbuuf ka jaalatullee walumaan booyaa jirra bar. Warri Hacaaluu ajjeese jennee nu quba itti qabnullee Hacaaluu faarsaatuma jira bar. Xayyib maaliif sabiskiraayibiin isaa ol deemuu dideettan isin? Sabiskiraayibiin Hacaaluu maaliif godhamuu dide? Hunduuree Hacaaluu jaalate. Warri Hacaaluu ajjeese nu jennee quba itti qabnullee Hacaaluu keenya jegnaa keenya jedheetuma faarsaa jira. Mootummaalleen jechuu bar. Dubbiin Hacaaluutuun dubbii jabdu. Warri isa ajjeese isin jettanii quba itti qabdanillee Hacaaluu goota keenya jedheetuma faarsaa jira. Mootummarraa kaasee jechuudha warra biyya bulchaa jirurraa kaasee. Nutis akkasumatti ummanni girrisaa jedhamee maqaan nutti ba'e faarsaatuma jirra. Har'a girrisaan qofti warruma har'a mootummaa waliin jiruu keessaa baaftanii girrisammaan qofti sabiskiraayibii 28 gootaniisi. Kuni tasumallee waan hin fakkaanne. Ani akka kiyyatti akka dhuunfaa wallaalummaa kootiitti maqaa Hacaaluu Hundeessaa jedhu yuutuubiin Hacaaluu sirbi Hacaaluu gadhiifamuun jalqabumaa dogoggora. Dogoggora dalage koree warri waan kana qindeesse namni beeytanii keessatti waa arga. Dogoggora of keessaa qaba wanni kun jechuudha. Sababiin inni dogoggora qabuuf akkuma isin argitan kana bu'aan isaa yaadan argamaa hin jiru. Akka isaan yaadanitti bu'aa argamsiisaa hin jiru. Maaliif hin beeku kan manni itti amanu. Hacaaluma jedhee gadi seenee calawu nama birii sabiskiraayibii godhe. Hacaaluma seenee gadi seenee calawu nama birii sabiskiraayibii godhe. Nama birii daawwate. Osoo waa'ee sirba hatamiitti hin tariin duratti wanti kun osoo jalqaba. Mee ilaalaa fakkeenyaaf amma. Sirba Galaanaa Gaaromsaa baase ilaalame. Bakka biritti gadi hin dhiifne yuutuubii isaa irra gadi dhiise. Akka itti daawwatamee argite torbee sadi keessatti miiliyoona sadiitti daawwatame. Akka taarika Itoophiyaa keessatti laayikii 100,000 fi 5,000 torbee sadii argate hin jiru. Har'a Addaam Wandimmee jechuudha. Gurbaa kana ka amma sirba baase maayii kana dabuubii san. Miiliyoona 12 wayitu laale. Garuu laayikiidhaan Galaanaa dursa jechuudha. Sababiin isaa maali? Sirba Galaanaa Gaaromsaa dhaabbataa ta'eetiin waan beekameef uummanni akkasii beekee gadi seenee sabiskiraayibii godhee fi laayikii godhee fi seenee fi daawwatee jechuudha. Har'a wanti ifaajee maatii Hacaaluu balleesse maqaa Hacaaluu Hundeessaatiin sirba yuutuubii banuudha. Dogoggora guddaa argitee bakka kanatti. Maaliif daa'ima isaatiin banamuu dhabe? Maaliif niitii isaatiin banamuu dhabe? Yuutuubiin kun jechuudha. Eega baatiin kun bu'aa argatuu barbaachise. Daa'imman kana bu'aa buufnaa barbaanne. Hacaaluu Oromoon akka jaalala isaatitti akka isa jaalatutti waan barbaadu haa godhuu fi eega murteessine. Maaf Hacaaluu Hundeessaa kanaan gadhiifame yuutuubiin isaa? Sirbi Hacaaluu Hundeessaatiin mamata. Maaliif kana isin hin ja'a? Har'a Oromoon sirba Hacaaluu saamee Oromoo jechuu hin dandeessan. Namni maqaa Hacaaluu Hundeessaatiin sirba banatee fayyadamaa jiru marti Oromoo jechuu hin dandeettan. Sabni biraallee keessa jiraachuun mala. Nama beeka jira ka afaan Oromoo beeku. Amaara keessa, saboota garaagaraa keessa Itoophiyaan saba baay'ee qabdi. Kanaaf amma namni maqaa Hacaaluu Hundeessaatiin yuutuubii qabu marti Hacaaluu Oromoodha jechattanii murteessuu hin dandeessan. Maaliif bifa isaan beeytanii maal inni akka ta'e hin beeytanii kanaafuyyuu murteessaa hin dandeettan jechuudha. Kanaaf ana akka kiyyatti Hacaaluu Hundeessaa jedhanii sirba viidiyoo achirra gadhiisuu parsantii tokko amma ittiin tujjaaree warri maqaa Hacaaluutiin jiru. Wallaahi ittiin tujjaaree jira uummanni. Ifaajee maatiin Hacaaluu ifaajee ittiin tujjaaraa jira. Har'a uummanni miskiinni cal jedhe ani akkanumatti isiniin galuu isin. Hacaaluu Hundeessaatiif sabiskiraayibii 28 godhama yoo isin jettan. Nama xiqqaa guddaan faarsu, ka bilchiginnaan faarsitu, ka girrisaan faarsu kana 28 jechuun sa'atii takkatti 28 sa'atiin takkatti guddata 28 argachuudhaaf. Wanni ifaajee isaa balleesse maqaa Hacaaluu Hundeessaa jedhu kanaa yoo ati gaseentu namni nama biri daawwatee bayaa jira. Bakkuma bir seenee bayaa jira. Mee ofuma keessanirraa laala. Wayita Hacaaluu Hundeessaa jettee ati itti barreessitee gaseentu eenyutu sii dhufaa jira. Sirba akkamiitti dhufaa jira. Malli maali ka jedhu kana kabarii gubbarra kaatanii iskiriinshutii isaarra wanni isaarra jechuudha. Wayita ati keessa gaseentu ammoo waan biraati. Garuu sirbi isaa maatiin isaa maxxansee yuutuubii maqaa isaatiin baname kabiri. Kana jechuun Oromoon 28 qofa sabiskiraayibii goote jechuun walumaa galatti ifaajeen maatii Hacaaluu hatamee jira jechuudha. Hatamuudhaaf deemaa jechuu ammas isinii galee hatamuudhaaf deema. Tokko kana kuni jalqaba dogoggora ta'e. Amma wanni martuu ta'e amma ammoo kallattii ani isiniin jedhe saniin
bifa saniin fayyadamuudha qabda. YouTube Hacaaluu Hundeessaa dhugaa warri baruu barbaaddu isin dhiisaallee hin jiran akka isin hin seenne isin godhan agartaniimi. Barnan dhiisanii amma attan Facebook haarawa kanaan dubbachuu na dhorga. Waan akka ta'e hin beeku sagalee makiyya kana waraabbatee na fakkaatte warri addunyaan. I don't know. Waan takka kunoo namni oluma deema gaduma yaasan namuma jalaa yaasan. Kuni waanuma hin jirre wanni mootummaan kun nu godhe waan dubbannuu miti. Gaafa tana keessaa baanee dubbanna waa'ee kana. Walumaa galatti Hacaaluu Hundeessaa sirba isaa argachuu ka barbaaddan yoo ta'e akkam gootu bifuma kanaan akkana gootanii akkanatti wanna nama isinii fidee jedheef haaluma salphatti argachuudhaaf akkam gootu kunoo akkanatti jiraachuu qaba. Akkana jiraachuu qaba yuutuubiin Hacaaluu sirrii yoo akkana hin taane bifa diimaa amma malli maali jedhu san hin jiraannaan yuutuubii Hacaaluutiin isin galee yuutuubii Hacaaluutiin kana hundi keessan irra deebitanii sirreeffachuu qabdanii jechuudha. Naggaadeen baay'attee jirti. Naggaadeen baay'attee jirti. Hattuun baay'attee jirti. Kanaaf jarana wanta Hacaaluu Oromoon Hacaaluu jalaa hin hatu. Garuu maqaa Hacaaluutiin namni fayyadamu marti Oromoo jechuun dogoggora. Sababiin isaa anarra yoo sirba Hacaaluu Hundeessaa shaqqalaa jiraadheen agartan kallattiidhaan baasaanatti duulaa malee Oromummaa akkas godhadhaa Oromummaan akkas taate Oromummaa jibbaan je'in badii dalaydee Ahmad maaliif sirba Hacaaluu gadi buustee irra keettee dhiinarratti duuli riippoortiin irra godhi Oromoo isin mootummaan irra akka aktiivistiin keenya tokkocha fuuran baafanne nu godhe Facebook irratti jechuudha isin nama sirba Hacaaluu Hundeessaa haate riippoortii godhuu dadhabdanii sirbi Hacaaluu hatame maaloo Oromummaa wakkadhattanii maali mee ufuma laalaayyuu sadarkaa isin irra jirtan uf laalame ufuma daalame har'a nuti Facebook kanaan haasa'uu dadhabne kanurratti cufaa jiru uummata Amaaraati wal ijaaranii afaan Ingiliffaatiin wal qopheessanii nama godhataniitiin waan barbaachisu barreessanii riippoortii godhan nuti afaanumatti hafne jechuudha. Mee ishii isin amma Hacaaluu Hundeessaa sirba kaleessa galgala yuutuubii baay'ee irra gadi buusan CDdhaan gurgurame onlaayinii irraa bitadhaa jettan onlaayinii irraa bitadhaa jettanii osoo sirbi yuutuubii gadi hin dhiifamin ka CD gadi dhiifne jettan sila sirba isin onlaayiniin Amazon irraa Appilii maalii irraa bitadhaa jettan san Oromoo malee sabni biraa waan bitatu isin fakkaatu Oromoo ma qofatu onlaayinii irraa sirba Hacaaluu bitata eenyummaanuu bitachuu danda'a Amaarri bitachuu danda'a Tigreen bitachuu danda'a sabaaf sablammiin Itoophiyaa hundi bitachuu danda'an xayyib abbaan bitatee achi fuudheetiniin onlaayinii irratti booda maxxansee yuutuubii ittiin dalagataa jira isin ammoo gadi yaatanii Oromoon akkana godhe Oromoon akkana godhe no Oromoo mara walitti hin qabina Oromoo keessaa ka quba qabu ka badii qabu ka beeytan abbaa yuutuubii Hacaaluu shaqqalee ka beeytu maqaa baasi ummata duratti riippoortii godhi ammoo badii dalayde waan kanarraa of sirreesi Hacaaluu jalaa dunyaa Hacaaluu maatii isaatiif kenname hatuun sirrii miti jettee itti murteessu sirra jira malee Oromummaa jibbaa Oromoo akkas ta'e yaa jaran yoo dhuguma rabbiititti sirba Hacaaluu Hundeessaa kana abbammaan fedhe haa ta'u saba kamirraayyuu haa ta'u sirba Hacaaluu kana nam tokko gadi buusee yuutuubii isaa irraa kaasee yuutuubii irratti fayyadamee yookaan ammoo miidiyaa garagaraa irra oofee riippoortii isin godhuu baattan sadarkaa irra jirtu Oromoo uf laali warra OMN ni dabalatee ani ogeessa miidiyaati warra ofiin jettu anatu miidiyaa beeka waa hunda beeka ka ofiin jettu warra OMN hoggantu warra keelloo hoggantu warra maarree hoggantu warra miidiyaa Oromoo hoggantan hundi keessan yoo namnummaan tokkochi yuutuubii Hacaaluu Hundeessaa kana sirba isaa kana gadi buusee bakka nu barbaannuun alatti ka irratti fayyadamu taate riippoortii godhuu kabaattan taate isintu kijibdoota nu bilisoomsuu dhiisi wannummaan isin beektan takka illee jiru zeeroodha jechuu mataan keessan zeeroo keessaa macarrasha nu har'a feesbuukaan akka itti ummata keenya sagalee taanu dhabne guyyarraa akka nama har'a takka jedheetiniin Oromoodhaa sagalee ta'uu jammare feesbuuk addisii banannee isinit dhufna guyyarraa feesbuuk addisii banannee isinit dhufna guyyarraa isin ammoo ifaa jee maatii Hacaaluu Hundeessaa ummanni Amaaraa afaan banachuu nu dhoorgee nu cuqqaalee huccuu afaanii nu cuqqaalanii nu teessisan isin sirba maatiin Hacaaluu ifaa jeetiniin bu'aa maatii sanii haa argamsiisu jedhe abbaan tokko fuudhee yuutuubii irra kaatu maaliif nama sana baartati ana yoo taate natti duulin natti hin duulin riippoortii godhi saniin gara kaanitti maqaa kiyya ummata Oromootitti dhugaa dhibbaan dhibbatti yoo ana ta'uu amantee jechu dharaan osoo hin taane ka dhugaa isa dhugaa riippoortii irra godhi yoo namummaa qabaatte afaan bichaan af daagati yallam jedha Amaarri kun yeroo tokko Oromoo afaan kanatu hin salphise afaan biran taatu dubbiin teenna
Hujiin har'a mee sirba mucaa kanaa mee haa hatamuqa. Ani miidiyaa OMN irra dalaga, ani keelloo irra dalaga, kana caaleen jiru, ani akkay godha, kasi caaleen jiru. Maaf riippoortiin goone re? Maaf hin goone? Dheengadda sibratee di afroo. Riippoortii goona jettanii miiliyoona takka guyyaan seensiftan. Wallaalummaan kana caale jira. Beekaadha yookaan yoo miidiyaa irratti as baatanii yuutuubiidhaan nutti iyyitan namu waa beeku wayii fakkaatan. Namu ogummaa wayii qabu fakkaatan. Ofii har'a sirba Hacaaluu Hundeessaa namni gadi buuse riippoortiin goone. Nutti iyyuun alatti. An oromummaa wakkadhaan alatti. An oromummaa dhiiseen alatti. An oromummaa keessaa na baasa. An oromummaa keessaa bahi keessaa deemi. Waa argamsiisi yookaan galgala ganama miidiyaa irra teettee afaan hin banini. Ogummaa yoo qabaatte riippoortii godhii afaan qabi. Ifaajii Hacaaluu Hundeessaa addunyaalleen si waliin dhaabatti warri yuutuubiillee si waliin dhaabata. Sirbi kun sirba Hacaaluuti. Seera marawaan marti ulaagaan isaa xumuramee tiriin gadhiifame. Maali ogummaan keessan? Warri OMN goraaggoortan. Mee warra diqqaa kanattuu gadi hin deebu'an isinummaa warri OMN goraaggoortan. Warri keelloo miidiyaa goraaggoortu. Warri kuush miidiyaa goraaggoortu. Farhaan Abdusalaam fa'aa maal dalaydati? Hojiin kee maali? Teknikaa shaana. Ogummaa qabda. OMN satellaayitii irratti eeyida. Tayyib sirba Hacaaluu Hundeessaa kan namni fuudhee achirra qabbuus riippoortii maan goone daqiiqaa takkatti. Ogummaa teessan guyyaa qiyaamaatiif nuu keettanii gaafa jahannam seentaniif jannatallee waan galtan natti hin fakkaatu. Guyyaa qiyaamaatiif keettanii ogummaa keessan guyyaa qiyaamaa waa takka nu fayyadaan jiru wanni isin beeytan. Har'a Oromoon bu'aa dhabee an har'a akkamitti akka nama addisii har'a Oromoodhaa sagalee ta'uutitti guyyarraa feesbuuk addisii banadhee isinit dhufa. Ummanni Amaaraa gana guutuu nu salphise isinoo har'a Hacaaluu Hundeessaa jala yuutuubii nutti iyyuudha bakka isin hojiin keessa hojiin argamsiisi. Afaan bicha wallahi billahi biddana qabdana. An akka keessan ogummaa miidiyaa maalii jedhee miidiyaa irra taa'ee galgala ganaman iyyu. Teknika maalii jettanii har'a ammoo wanni isin nutti iyyitan maali? Sirbi Hacee hatame sirbi Hacee hatame maaltu hate sirbi Hacee maal eeydaati? Wayita sirbi Hacaaluu hatamu ati maal eeyda? OMN irraa baazuqaan gannaqa yookaan keelloo irraa baazuqaan nutti gannaqa riippoortii godhi. Maa hin hojiin kee ogummaan kee eessa dhaqe? Yaa ummata waan beeyne qullaa boonuu nama akkanaan argeen beekan. Hundi keessa wayita kaameeraaf duuba keettanii waa akkana kekkeettanii maal jettan? Namu ogummaa wayii bakka kompiitara kana sirrii danda'u wayii nama fakkaatan. Tayyib gaafa dubbiin qabatamaan dhufeetiin hin jedhu waa takka hin jiran. An amma sirba Hacaaluu Hundeessaa yuutuubii baay'ee irratti arge. Maaf riippoortiin godhina? Yaa naasatal OMN isiniyyuu tokkoffaan isinirraa gadi jalqaba ijoollee xixiqqoo dhiisi. Warra Oromummaa waakkadha jedhuu mitiyan. Isinummaa warri gubbaa jirtan warri OMN hoggantan. Har'a ummanni Amaaraa aktiivistii Oromoo tokko hafuura baafachuu dhoorge biqaatii isaatiin dandeettii isaatiin ogummaa qabuudhaan Oromoon har'a yuutuubii Hacaaluu Hundeessaa tiifachuu dadhabde biyya bulchuuf tartirta. Wallaalummaan kana caale maaltu jira? Akkuma dheengadda sirba Teedii Afroo riippoortii goona jedhaa warra sirba Hacaaluu Hundeessaa itti fayyadamullee miliyoona galchaafi. Miliyoona itti galchaa achi booda dadhabne jedhaa mataa qabadhaa ta'a. Akka nama dhukkubsate. Miliyoona tokko ol galchitanii sanirraan mataa qabattan. Yuutuubii miseejii walii ergaa miseejii walitti. Waatsaappiidhaan, iimoodhaan, faayibariidhaan, telegiraamiidhaan achi booda hoo miliyoona tokko galchaa sanirraan funyaan qabadhaa ta'a. Wallaahi laziib. Bada ogummaa keessa wayita kaan ammoo giriin maalii jettan kana giriin maalee garee gootanii ogeessi sin caaleen jiru yaa salaam yookaan yoo dubbiin dhugaa qabatamaan gadi ba'u Oromummaa waakkadhaan alatti ogummaa takka waan biraa waan agarsiiftani. Bakka Oromummaa waakkachuun dhufe obboleessa wanni Oromummaa si waakkachiisu hin jiru. Ogummaa akka qabaattu miidiyaa irraa galgalaa kanama tanaffastaami goota nutti buufta. Dhaqii dhukkee itti kaasi. Sirba Haceeti. Daqiiqaa takka yoo ati himannaa rabbante warri yuutuubii dhukkee itti kaasa. Maan goone? Maaliif Oromummaa waakkatta? Daqiiqaa takka kana nuti hin fayyadamne hin gootu. Hojiin ala hin gootu. Bilaash harkaan gootu. Oromummaa maaluma si waakkachiise? Oromoo ta'uu isaa akkamitti beeyte ammoo? Ana yoo ta'e maqaana beeyta. Maqaana dhayii akkana dalayde ahmannaan jee. Oromoon sirba Hacaaluu hattu hin jirti? Hin jirtu amani kana. Oromoon sirba Hacaaluu hattu hin jirtu. Dhugaa sitti ba'an. Yoo dalagamerree dogoggoraan dalaydi Oromoon dogoggoraan sirba Hacaaluu yuutuubii irratti namni fe'uu hin danda'a. Garuu beekeetii miti. Sunuu ammoo daqiiqatti kaasuu qaba of jala. Itti fayyadamuu osoo hin taane mallaqa ittiin argachuu osoo hin taane riippoortii irra godhuu qabdan isas.
Sanii miti ana madhaamsi kiyyoonni kana mara isinii tuqeen maaliif? Namni har'a sirba Hacaaluutiin fayyadamu Oromoo qofaa miti. Onlaayinii irraa kabitataa jiru Oromoo qofaa miti. Sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jiru warra afaan 86 dubbatu sirba Hacaaluu bitatee yuutuubii irra kaa'achuu danda'a. Maal godhee maqaa Hacaaluutiin jira. Hacaaluu Hundeessaa jedhee banate Amaaraa haa ta'u, Tigree haa ta'u, Walaayitaa haa ta'u, Sidaamaa haa ta'u, Kambaataa haa ta'u, Oromoo haa ta'u. Bifa isaa agarteeti. Oromoo jettee irra akka duultu. Bifa isaa agarteeti. Oromummaa waa akka dhaka jettu. No. Sammuu dhiphinna sammuu qabdan. Bal'istanii yaaduu hin dandeessan jechuu warra. Bal'istanii yaaduu hin dandeessan. Namni bifaan sitti mul'anne tokko ati Oromoodhaa jechuun hin dandeessu. Tokkoffaa lammaffaa immoo onlaayinii irratti CD'dhaan abbaan fedhe dhaqee doolaara 5 kafalee bitatee yuutuubii isaa irra kaa'achuu danda'a. Namichi sun fidee wayita yuutuubii irra kaa'u hojiin kee maali? Daqiiqaa takkatti riippoortii irra godhu baqa allaqe. Kanaan alatti Oromummaa waaqadhaa, Oromummaan jibbisiisinaa, Oromummaan jaalachiisinaa, Oromummaan nagayee kuni wallahi waan namarraa deemu illee mijaran. Saalfadhaa jiran of jala. Isin yoo waan dandeenye walumaan dubbatina. Yoo ammoo waan san biqaatiin qabaanne Oromummaa waaqatina. Oromoo miti kana godhaa jiru. Amaara ta'uu danda'a, Tigree ta'uu danda'a. Maaliifi abbaa yuutuubii kana fayyadamaa jiru hin beektu. Yoo ilma Oromoo ta'uu itti amantu taate, yuutuubii aktiivistoota Oromoo, hayyoota Oromoo abbaa fedhee yoo itti fayyadamaa jiru beektu taate, Facebook irratti achi maxxansi kun Oromoo namni sirba Hacaaluutti itti fayyadamaa jiru, ittiin daldalaa jiru ebalu. Hundi isaa haa dhaga'u. Sangoodhi abboo yoo nama taate yookaan ammoo isaayyuu sangooteen dhiiftu riippoortii irra godhii geessi. Ebaluu kanan maxxanse jedhi alla qallat dhumate. Yoo riippoortii irratti hin godhin anaa kana jechu. Yoo an fuudhee sirba Hacaaluu yuutuubii kiyya irra kaa'e. Yoo yuutuubii kiyya riippoortiin irratti hin godhin yoo ana qofa arrabsitee dhiifte wallaalaan akkasii hin jiru jechu. Wallaalaa gadiisii ka yuutuubii irra kaa'ate san osoo hin taane. Awwaluma waan ogummaan qabne hin xaarina. Oromoo nuti waa maraan akkanatti duubatti hafuun sirrii miti. Ani ganaa isin taazzabuu deemaa jira. Ani har'a Feesbuuka 10 keessaa guyyarraa Feesbuuka banee hin cal'isu waa'ee Oromoo jedhee guyyaa 4 guyyaa 5 turree akkanuma dhufnee isinitti dubbataa jirra. Eenyutu akkana nu cal'isiise uummata Amaaraati. Isinoo Oromoo yoo rakkoon isin jabaattu Oromummaa waakkachuun alatti ogummaa barattanii waan kana godhuu maa dadhabdanii. Dubbiin isin jabaannaan Oromummaa keessaa ba'uuf deemta. Ani Oromummaa keessaa baya. Oromummaa na jibbisiiftan biqaati yallaminde. Waggaa meeqa miidiyaa fayyadamaa jirtan? Waggaa meeqa ogummaa miidiyaan fayyadamuu olii oofaa jirtan? Hundi keessan har'a warra sabiskiraabiin keessan 50 oliiti. Warri yuutuubii fayyadamtan. Akkamitti ogummaa akka kanaa dhabdan jiran? Nu xayyib sooshaal miidiyaan fayyadamnu amma waa'ee teknikaa maalii kanaan akka kiyyatti fasaada maalii kanallee hin beeku ittillee yaadeellee hin beeku olii gadi illee oofu. Dhugaa yoo isinitti meechu. Har'a namni yuutuubiin isaa sabiskiraabii 50 ol qabu 50 ol qabu ogummaa miidiyaa qabaachuu qabdaati. Tokkoffaa waa danda'uudha qabda. Kompiitara sirrii danda'uudha qabda. Waan godhamuu qabu godhuudha qabda. Cal jetteetuma viidiyoo irra feeteetuma gadi buutee taa'uu miti. Har'a yoo sirba Hacaaluu Hundeessaa nama yuutuubii Hacaaluu Hundeessaa fuudheetuma fe'ate abaartaniitumaan arrabsitaniitumaan Oromummaa waakkanna jettanii kadhiiftan taate inuma salphannee bar. Ammoo numarra salphate bar. Hatta warra gubbarra jiru OMN nama miidiyaa guddaadhaame Oromoodhaaf. Warri OMN keessa hojjetu Farhaan irraayyuu kaasee warroota teknika kanarratti ogummaa qaban jennee eeyna. Kabiraallee ijoolleen Oromoo warri kophaa yuutuubii isaa fayyadamullee dhibba jira. Keelloo miidiyaa warra keessa jirullee ogummaa waan akkanaa qabu baay'ee jira jennee abdanna. Yoo kana mara keessa sirba Hacaaluu Hundeessaa yuutuubii irra fayyadamee namni ittiin daldalatu taate sirba isaa yoo riippoortii hin godhin wallahi anaka kiyyatti inuma salphanne Oromoon salphatee jira ganaa takka jennee barumsa nu barbaachisa barachuu qabna jechuudha. Barachuu qabda. Keessattuu isin warri miidiyaa fayyadamtan. Barumsa cimaa isin barbaachisa jechuudha bakka. Ummata kanatti waa akeeytanii Oromoo kunoo bakka kana tuqi bakka kana tuqi bakka kana tuqi dhumate. Waan akkanaa barreessine waan akkanaa bakkanaan ergi dhumate. Eega ogummaa akkanaa kanan qabaanne wannummaan ati galgalaa ganama miidiyaa irra teettee yookaan akkas jettee yookaan akkas jettee anammoo nama biraati aaraan jiru. Warruma gugurdaa gubbarra jirtan gubbaa jechuun OMN irraa gataa kaanu jiran. Nama kaan amma ijoollee yuutuubii fayyadamtu akkanaan isaayii osoo hin taane. OMN irraa jammaree namni ogummaa kompiitaraa qabu kamu Oromoo ta'ee jechuudha. Sirba Hacaaluu Hundeessaa nama yuutuubii irra kaa'e sakandii sanitti yoo riippoortii irratti hin godhin namicha sanii miti sii gadheen. Ka yuutuubii Hacaaluu fudhatee miti sii gadheen. Nama yuutuubii Hacaaluu fuudhee yuutuubii irra fe'ate ammoo Oromoodha jettanii quba itti qabuu dhiisa. Oromoon sirba Hacaaluu hatu tasumallee hin jiru amani.
amanina amani anatu siif hima oromoon qulqulluun sirba haceetiin daldaltuun jirtu ana siif hima gubata garaa isaa martuun beeka jaalala caaluu qabu oromoon isin caalaa jaalata oromoon caaluu warra har'aa caaluu jaalattan fakkaattan kana caalaa warri as bahee miidiyaadhaan hin dubbanne warri as bahee sooshaal miidiyaadhaan waan jenne isin caalaa gubata qabaa caaluudhaaf namni yuutuubii irra sirba caaluu kaatu hin jiru kanaafuu akkamitti isin oromootu sirba caaluu hate jettaniitiin nama bifa isaa hin beekne nama maalummaa isaa hin beekne maqaa Hacaaluu Hundeessaa jedhu kana qofaan oromootti quba qabdan an asirratti dhaamsa isa dhumaa isinii dhaama wanni takkattiin isinirraa eeggamu maali ana yoo taate yuutuubii irra fe'adhee yoo na agartan narratti duuli tokkoffaa narratti duuluun duratti yuutuubii irratti sirba an fe'adhe san riippoortii godhi achi booda narratti duuli yaa haywaan yoo ogummaa qabaattan yookaan nama arrabsuudhaan riikaardii qaruma cabsaa jirtan kaleessallee akkasuma nama arrabsuudhaan riikaardiidha hojiidhaan sifiri har'a namni sooshaal miidiyaa fayyadamuu dadhabe oromoo malee eenyuun saba biraa keessa jira amaara keessa jira oromoodha wal arrabsuun alatti waan bu'aa qabu gadi teennee hin dalaynu jechuudha kanaafi dubbiin Hacaaluu Hundeessaa dubbi jajjabduudha kanaaf tooftaan ittiin ummata kana warra sirba Hacaaluu Hundeessaa fayyadamu sirba kanaa jecha yuutuubii isaa waggaa meeqa ifaaje kassarsuun dirqama keessanii jechuudha warra yuutuubii amata meeqa ifaaje yuutuubii isaa guddifate fuudhanii yoo isaan sirba Hacaaluu irratti fe'an dhabamsiisaa jala riippoortii godha wajjinaa sayina ittiin duulina hin arrabsina dhumate ana yoo taate maqaa kiyya qofa maxxansi riippoortii godhi yuutuubii bakka anatu balleesse kaa anatu yakka dalage kaa dhumate riippoortii bakka dhumate wanni na arrabsaa ooltuuf hin jiru ogummaa beeyta amma fakkeenyaaf amma isin martiin beeytan ijoollee yuutuubii dalagattan waggaa meeqa ifaajjanii yuutuubii keessan guddifattan waggaa meeqa itti xaartanii yuutuubii keessan hagana hangaattan garuu sirba Hacaaluu Hundeessaati jecha wanni ati waggaa 3-4 xaarte aba amman suuraa si harkaataa jechuudha oromoo kana gootee argisiisuu qabda malee sirba Hacaaluu akkasiin godhini kuni waan si fayyaduu miti aslan yoo afaanuma bichaa taatan isin laalla barana jechuudha riippoortii godha ogummaa namni qabdu kamuu pilaanii baasii ummata keenya jala gadi kaayii oromoo marti si waliin jira oromoo marti isin waliin dhaabata kanaafi tokko kana jalqaba irratti ammallee wanni ammallee dogoggora biraa keessatti akka kiyyatti dogoggora natti ta'e CD Hacaaluu Hundeessaa guyyaa kaleessaa onlaayiniin gurguramuudhaanaaf dogoggora akka anaatitti sababiin isaa dogoggora jedhee maali Hacaaluu Hundeessaa artistii beekamaadha hayyuudha sirbi isaa Amazon Affilii miidiyaa wanni irratti kaamuun bareeda garuu haa ta'uuti wal afoo godhamuu dhabe dubbiin kun guyyama yuutuubiin gadhiifamu onlaayiniidhaalleen qarqaarsaaf jedhamee ummanni akka bitatu godhuu dhaban malee osoo yuutuubiidhaan gad hin dhiisin onlaayiniin gadhiisuun sirrii miti warri amma onlaayiniidhaan gadhiifame sun onlaayiniidhaan dhageeffatee quufee jira kun amma addatti waan biraati an akka kiyyatti jechuudha wal bira osoo godhame osoo marti guyyaa borii godhame baay'ee dansaa ture yaani ka onlaayiniidhaallee CD ummanni ajajatu ka biyya keessaallee wanni isaa wal afoo osoo ta'e banne wanni akkas bareedaan jiru san caalaayyuu ammoo sirba Hacaaluu Hundeessaa Amazon marra kaayanii jechuudha eega yuutuubiidhaan gadhiifamee xumurame booda Amazon marra kaayamee akkuma kanaan dura godhamaa ture ammallee affilii akkuma amma Dr. Heenok Gabbisaafaa isinii maxxansan sanitti achuma gubbarra kaayamee sirbi isaa awwala osoo gara yuutuubiitiin gadhiifamee daawwatamee ummanni oromoo sabiskiraayib godheefi sirba isaa kana sirriitti daawwateefi achi booda CD wanni irraallee bitate baay'ee dansaa ture garuu haa ta'u amma wanni marti dalagamee gadi dhiifamee jira onlaayinii jettanii onlaayiniin isin gadhiiftan kunoo sirba Hacaaluu yuutuubii mararra gadhiisiiftanii warri onlaayinii irraa bitatu oromoo miti oromoo yoo bitatellee ofii isaatii dhageeffatee cal'isaa jira malee miidiyaa irra baasee yuutuubii irra fe'ataan jiru warri yuutuubii irra fe'atu warri maqaa Hacaaluutiin naggaadu hundi oromoo jechuu hin dandeenyu jiran hundi oromoo jechuu hin dandeenyu oromoo keessaayyuu yoo oromoo beeynu taate jalqaba maal akka namaa dalaydenne irra duuluudha osoo irratti duulan baniin duratti ammoo riippoortii irra godhuudha riippoortii irra goote waan inni dhimee isaa ifaaje waan inni yuutuubii isaa waggaa meeqa ifaajee guddifate irratti cuftee jirta eenyutu ofirra cufsiise isatu ofirra cufsiise jechuudha osoo akkanatti itti himan dhaqee sirba Hacaaluutiin yoo naggaate dhaqee sirba Hacaaluutiin yoo daldaale isatu uf salphise ka isatu yuutuubii isaa waggaa meeqa ifaajeef jalaa kassarte jechuudha oromoon homaan balleessine kanaafi yoo sirba namaa riippoortii godhuu hin danda'in
yoo YouTube Hacaaluu riippoortii godhuu hin danda'in nama abaartee wanni fiduu dandeessu hin jiru. Inni ittiin dalagate ittiin daldaalate ifaajee maatii isaa ittiin nyaate dhumate abaarsi kee homaa nama hin godhu. Arrabni ati nama arrabsitu homaa isa hin godhu. Inni birrii ofii shakaashakee jira jechuudha. Walumaa galatti falli jiru maali? Nama arrabsuun hiikan qabu. Oromoon faayidaan qabuun hiikan qabu. Oromoon nu jibbisiiftaniin hiikan qabu. Riippoortii godhi abboo nama ta'ime. Nama ta'i yaa Oromoo. Nama ta'i namummaa kee argisiisi. Ogummaallee qabaadhaa jedhan. Ogummaallee qabaadhaa. Sooshaal miidiyaa kana amata baay'ee fayyadamaa jirtanii. Ogummaa qabaadhaa mee jedhan. Riippoortii goona jennaan godha argisiisa. Nu har'a feesbuuka fayyadamuu dadhabne yaa banii Aadam. Isin sirba Hacaaluu hatame riippoortii godhuu yoo dadhabdan maaf na abaartan? Biqaatiin isin caalee argamee jechuu baran. Isinii gala. Gaafa yuutuubii Hacaaluu Hundeessaa nam tokko fidee isin irratti itti fayyadamee riippoortii godhuu dadhabdan. Namichi sun ogummaadhaan isin caalee argamee jechuu. Akkamitti wanni akkana? Ifaajee teessi jala hatee wayita tokko ittiin fayyadamu ati wallaalaan bilaashuma teettaa jechuudha. Bilaasha badde. Heeshi ogummaan keessan eessa dhaqiree? Kompiitarri isin kaleessa beeytan eessa dhaqiree? Qibibbiriin isin badhii keessa balleessitan eessa dhaqiree? Ogummaan isin ittiin fasaaddan eessa dhaqiree? Kana addanuu baa yeroon jechuudha. Isinii galee hayxi jirtu tanaana biratti. Namatti hin duulinaa, naman arrabsinaa, Oromummaa jibbineen jedhinaa. Ogummaa qabaadhu. Wallaalummaa keettu Oromummaa si jibbisiise. Eega wallaalaa taate Oromoodhumaa si hin godhu. Oromoon ammoo barachuu qaba. Yoo barattee ogummaan qabaanne wanni Oromoo si jibbisiisu hin jiru. Ufitti aari. Akkamiin wallaalaa ta'ee jedhi. Akkamitti ogummaa waan haganaa dhabee nama sirba Hacaaluu Hundeessaa hatu riippoortii godhuu dadhabe. Ufitti aari. Leesh Oromoo mara jibbite. Akkamitti Oromoo mara jibbitan? Sirbi sun ka isaa ta'uu miti hin beeyta. Dhaayitee riippoortiin gootu akkamitti ufitti aartee Oromoo jibbitan? Maasii godha Oromoon? De Oromoo jechuun nama takkaa biti bar. Namicha yuutuubii irra kaate sanii bar Oromoon. Sun yookaan Tigree ta'a yookaan Amaara ta'a yookaan Walaayitaa ta'a yookaan Sidaamaa ta'a yookaan Oromoo ta'a. Hin beekamu kuma isinuu jettan. Ka maqaa beeytan maqaa dhaya. Saniin gara kaanitti Oromoo iyyuu yoo ta'e ogummaadhaan si caalee argamee jechuudha. Riippoortii sirratti goona osoo ati jettuun fidee yuutuubii irra kaatee riippoortii irratti godhu yoo dadhabde Oromoon komatiniif komadhu baramsa dhabde jechuudha. Biqaatiin qabdu jechuudha. Sii galee? Ani deebiin kiyya kanuma isinii ta'a. An dhugaa isinitti himaa. Gizee kamuu dhugaa isinitti himaa. Waan bu'aa qabu isinitti himaa. Argite? Yoo beekumsa qabaatte riippoortii irra godhi afaan isaa callisiisi. Namicha san hattuu. Hattuu bargaafiin gaafatan. Mallas maal jedhe? Mallas Zeenaawiin hatuun hojiidha. Qabamuu yakkaa jedhe. Sirba Hacaaluu Hundeessaa hatuun namicha saniif hojii bara. Inni biizinasa dalagataa jira. Ati hattuu argitee riippoortii godhuun yakka itti murteessitee jirtaa jechuun murtii. Yoo hattuu kana qabuu dadhabde inni rakkoon qabu itti dalagataa jira jechuudha. Hatuun hojiidha qabamuu yakkaa jedhe. Nama yuutuubii Hacaaluu Hundeessaa hate hattuu qabamnaan riippoortiidha. Alla qallatti. Saniin gara kaanitti arrabsuudhaan waan feete jechuudhaan akka jechuudhaan sani jechuudhaan oli jechuudhaan gadi jechuudhaan wanni ati fiduu dandeessu hin jiru. Dhugaa fudhadhaa jiran gaafa dhugaa dubbattaa wanni marti isinii qajeelti. Gaafa haqa himta wanni marti kadhat deebiti. Gaafa ati Oromummaa jibbe jette Oromummaa maa jibbitamaa? Wallaalummaa kee hin jibbitu. Wallaalaa ta'uu kee hin jibbitu. Yaa warra Oromummaa jibbitan. Oromummaa hin jibbini wallaalaa ta'uu kee jibbi. Wallaalaa ta'uu kee jibbi malee Oromummaa hin jibbin. Oromummaa akkamii jibba namni? Oromummaa jibba jedha. Wallaalummaa kiyya jibbee jedhi bakka. Wallaalummaa kiyya jibbee jira. Maaliif wallaalummaa kee jibbita? Sirba Hacaaluu nama fayyadamu riippoortii godhuu dadhabuu kiyyatti gaddee jira jedhi. Baa Oromoo jibbita maa? Oromoon bar nama takkaaf lamaa miti. Oromoo warra yuutuubiiti jedhan. Oromoo guutuu gaafa ati jibbitu jibbuu hedduu. Nama yuutuubii irra taa'ee sirba Hacaaluu hatu nama lamaa sadiif Oromoo jibbanii. San dhukkee itti kaafta sun hattuudha. Sii qalaami yaa banii Aadam. Suni hattuudha. Hattuun Oromoo bakka hin buutu. Oromoon hinatu. Gurratti sin calawu. Oromoon hinatu. Wallaalummaa keetitti aari. Oromummaa keetitti aari. Wallaalummaa keetitti aari. Maa barachuu dhabe. Indeet jedhi ufitti gaddi. Waan daqiiqaa takkatti gooteetiniin itti gootee yuutuubii isaa irratti riippoortii gootu an Oromummaa jibbaa Oromummaa jibbisiifta yoo jette wallaalaa miskiinni akkasii hin jiru dhugaa rabbi. Wallaalummaa qabda jechuun baradhu. Baradhu. Anarraayyuu kaasee jechuudha. Anama fakkeenyaaf riippoortii godhuu hin danda'u. Hin kijibu kaan. Hin kijibu. Isinoo.
warri oromummaa jibbu warri ammoo ogummaa qabna jettan warri kompiitara akkas goona jettan sirba hacee kanarratti adda baati dubbiin namni sirba Hacaaluu Hundeessaa fayyadamee yoo akkuma sirba Teedii Afroo sanillee miiliyoona ka galchitaniif ta'e osoo riippoortii godhuudhaaf waqqaftan hojii keessa immoo girrisa akkuma dheengadda sirba Teedii Afroo guyyaa takkatti osoo riippoortii godhuudhaaf ol qottanii qaqqotta yoo miiliyoona galchitaniif illee wallaalummaa keessanii kunis eenyuun ajiifattan sirba Teedii osoo hin taane of ajiifatta wallaalummaa namicha hattuun ajiifatiidhaan dubbii isinii xumureera hatuun hojiidha qabamnaan yakka namni sirba Hacaaluu YouTube irra fedhate hattu fallisaa maali riippoortii godhuu yoo dadhabde ammoo yoo riippoortii godhuu dadhabde namicha san hin komatin dalagatee jireenyi doolaara cabbaxe doolaara ofiin dhaye doolaara fataa ittiin jedhe haraqee ittiin bitate wiiskii ittiin bitate akkatti fataa jedhee doolaara ittiin nyaataa jira bilaashatti ogummaa dhabuun kana ka ogummaa dhabuun kana dhugaan jirtu hayxi jirtu kana oromoon wallaalummaa keenya komachuu qaba waan tokko yoo godhuu dandeenye godhuudha yoo ammoo godhuu dadhabne oromummaa jibbaa oromummaa keessaa of baasaa oromummaa na jibbisiisitanii annama tokko warra akkana jettaniif isinitti gadda dhugaa rabbiititti anarra yoo yuutuubii fayyadamaa jiraadhe yoo an fidee sirba Hacaaluu Hundeessaa yuutuubii irra kaadhe maaliif nama jaasoftan isin yuutuubii kiyya qofa riippoortii gootanii waan barbaaddan galmaan gaachuu dandeessa dhumate wanni si jibbisiisu hin jiru oromummaa ani badii dalagee jira jechuudha si galee badii dalagee jira hatee jira jechuudha gaafa yuutuubii sirba Hacaaluu Hundeessaa hate ani hattuudha eegaa hanate hoo oromummaa naaf jettee jibbuu hin qabdu ati riippoortiin irratti godhuu qabda yuutuubii kiyya san dhumate bakka birrii ittiin fayyadamne afaan qabdee jirta saantimii takkan arganne jechuudhaan hojiin sirraa eegamtu kana oromummaan jibbaa oromummaa keessaa baa ofiin hin jedhina waan dandeessan hunda godhaa kana isin hin jedha ammaan ammoo sirbi Hacaaluu borgati dhiifamaa oromoon hundi yuutuubii isaa baruu qabdan jalqaba yuutuubii Hacaaluu hin barree bara oromoo yuutuubii Hacaaluu osoo barate yuutuubiin Hacaaluu sabiskiraabii 28 jechuun oromoon hin jiruu jechuu sirrii miti kanaafuu yuutuubii seeraan barachuudha qabdan yuutuubiin malli maali jedhu yuutuubii Hacaaluu Hundeessaa mata duree gubbarra fotoo qofaan jira malee jalatti ammoo sirbi isaa adii'oodhaan ka jiru daalachaan jira diimaan osoo hin taane dhaqiitiniin bifa saniin adda baafadhu malli maali maqoo halaaltee sirba Hacaaluutiin jedhini jalqaba sabiskiraayibiin isaa 28 ol warra ta'edha warri sabiskiraayibii dhoifate warri sabiskiraayibiin isaa maqaa Hacaaluutiin banatee yuutuubiin maqaa Hacaaluutiin banamee sabiskiraayibiin isaa mul'anne yuutuubii hannaati warra maqaa Hacaaluutiin daldaalu jarrisu deebisee ammoo sabiskiraayibiin isaanii 28 gad yoo ta'e yuutuubiin sun yuutuubii Hacaaluutii miti tokkoffaa kanaan adda baasuudha qabdan yuutuubiin Hacaaluu 28 irraa oli achi olitti ilaaluudha qabdan deebisee ammoo bakka yuutuubiin isaa sabiskiraayibiin hin mul'anne kanam tokko sabiskiraayibii dhoifatee ittiin naggaadaa jiru suni warra duraan maqaa isaatiin naggaadaa jiru malee yuutuubiin Hacaaluu haarofni sabiskiraayibiin isaa 28 olii kana akkanatti quba isinaa qabaattanii maaliif akkanatti gadi fageessinee waan kana isinit jabeessinee isinit dubbanna beetanii yaada sirraa fuudhaa qoy Ahmad Culullee Walloo yoo intarneetii dhageessise isa dhumaa irratti fixachuu ka'ee rambayinii obsi kanaaf wanni gadi fageessee isinit dubbadhuuf sirba borgadhiifamu kana miiliyoonaan daawwachuudha qabna sirba Galaanaa Gaaromsaa guyyaa takkatti guyyaa lama keessatti miiliyoona takka galchitan Hacaaluu ammoo sa'aatii 24 keessatti miiliyoona galchuudha qabdan oromoon hin galcha yuutuubii isaa baruu isinirra jira jalqaba wanna nama dhaamsa yuutuubii isaa kana isinit dhaamuuf dhayxanii yuutuubii isaa sirriitti laayikii godhuu qabdu sabiskiraayibii itti roobsuu qabdan warri yuutuubii qabdan hundi ka ofii qabne arabarraallee fuutanii biyya arabaa biyya awurooppaa ka jirtan nama hundarraa fuudhaa sabiskiraayib godha amma wanni lafa jala waan kana isinii himaa jirruuf yuutuubii isaa baruun dirqama Hacaaluu jechuun oromoodhaaf qaaliidha qaalii jechuun warqii jechuudha warqiin ammoo oromoo biratti kabajaa qaba bakka kamittuyyuu jechuudha kanaaf Hacaaluun nuuf qaaliidha waan ta'eef nama sirba Hacaaluu hate oromummaa jibbina oromummaa akkas taanaa osoo hin taane falli isaa maali riippoortiidha gurra qabdee mana hidhaa qaallittii geessuu miti riippoortii itti kennitee yuutuubii irraa galchuudha bakka murtee ajaa'ibaa fudhattee jechuudha tanaan alatti tarkaanfii du'aa sirra fudhadhaa mana murtii si dhaabaan hin danda'amu jara
suni qilleensumarra isin harka hafa ogummaadhaan agarsiise koomantii dubbisaa jirta Ahmad koomantiin dubbisuu baran koomantiin dubbisuu bara amma nam tokko naan rabsaa ani koomantii takkatti ilaalle gammaasaa jiru kana nam tokkocha bichaa qaama yaadan irraa fuudhinaan jedhe san argee jira koomantii ilaalla naasa'uun hin danda'amu namni nama rabsaa waan hin taane namaan jedhaa si aarsa bakka yoo namni si aarse ammoo yaadni kee gara nama sanii garagala waan ta'eef eessaa waan yaaddu dubbattaa jure kanaafan koomantii ilaalu koomantii karamarraaf jalaa qabee gizee barbaade ilaalaa gizee barbaade ilaalu kana Haccalu Hundeessaa sirba isaa hatame irratti kana fakkaata amma ammoo isa dhumaa irratti waa'ee waraana Tigraay keessa booji'amee irraa isinii dubbadha amma jalqaba itti aansee waa'ee Haccaluutti waa'ee ijoollee Suud Arabiyaati ijoollee Suud Arabiyaa yoo akka jedhamuutitti kun makiin xayyaara 8 fa'atu galchaa jira jedhanii maasha Allaadhaa baga rabbi isin milkeesse baga gammaddan isiniin jenna ummanni keenya ummanni Suud Arabiyaa keessatti argamtan warri galtanii biyya geettanis baga rabbi nagaan isin galchee baga maatii keessanii wal agartan isiniin jedha warra haftanis rabbiin nagaan isin galchu kanaafuuyyuu isiniin jedhaa turre hin dheessinaa shurxaa yoo shurxaan dhufee isin bira gahee harkuma kennadhaa nagaa mana hidhaa dhaqaa biyya keessanii galaa isiniin jenne bareeda kun olaala hidhamuu miti dubbiin nagaan rabbi isin galchu ammallee rabbiin nagaan gara biyya keessanii isin deebisu kun waan gaariidha waan dansaadha itti gammanna malee ittiin gaddinu akkanatti isinuuyyuu nagaa argattanii biyya keessanii deebuun yooyyaadha dhugaa rabbiitti baay'ee namatti tola kana caalaa wanni jechuu barbaadullee hin jiru oduu gammachiisaadha baay'ee nutti tolee jira isin achitti arginee gaddaa jirra ammallee ammoo namni akka isin argitan sanitti ganaa jira hunda isaatu inshallah rabbi nagaan gara biyyaatitti haa deebisu waannaan tana jedhan dubbiin sun amma gara tokko garagaltee jirti haga galuu rabbitu beekaa hundi isaaniitu hin galan jennee abdii goonaa mootummaalleen amma karoorfatee jira nama 40,000 akka galchuu guyyaa har'aatu akka yaada jaanitti gara nama 1,000 meeqaattu galeedhaan xayyaara 8 jechuun nama 2,000 akkasitti dhiyaatu galcha jedhanii baay'ee gaariidha ka namni 2,000 galee jechuun duraan 200 300 galtee maal jedhanii namni 2,000 galuu dhugatti waan gaariidha nuti rakkoo keessan hin barbaannu jaran isinilleen siyaasa dalaguu hin barbaannu siyaasa keessallee jiru ummanni Suudii nam tokkoof lama aaree dogoggoraan fakkeenyaaf hayyuu kiyyaaf jedheellee yoo sagalee ta'e dubbiin ijoollee Suudii dubbii siyaasaati miti dalagataadha ummanni biyya san jiru martisi birrii barbaacha jireenya ofii jijjiiruu achi dhayitan eega rabbiin carraa godhee isin qabe ammoo galuudha biyya keessanitti galtanii maatii keessan waliin bal'innaaf rakkinallee yoo qoodamtan das nama hidha jechuudha amma ammoo wanni akkana argamuun dhugaa rabbiititti baay'ee nu gammachiise isinii gammannee jirra jechuudha hundaayyuu rabbi akkanuma nu haa gammachiisu waan Oromoo yaadu hunda akkanuma nu haa taatu nu wanni barbaannu yoo ta'e faallaa wanni deemnuuf hin jiru rakkoon bakka nagaa deebitetti wanni nu balaa barbaannuuf hin jiru amma ijoolleen Suudii nagaa yoo galaa jiraatan maaliif galan jennee wanni nu mufannuuf jira wanni nu nama arrabsinuuf jira wanni nu nama diqqeessinuuf jira hin gammanna nama rakkoo keessa jiru tokko rakkoo keessa haa ba'uuf itti gammaduudha qabda malee rakkoo san keessa akka namni sun taa'u itti gammaduu hin qabdu jechuudha sii galee kanaaf yaa banii Adam baga rabbiin isin gammachiise wallahi ammallee rabbiin gammachuu zilaaqee isinii haa godhu namni rabbiin qabate lafan dha'u mootummaa kanallee rabbi garaa isinii laaffisee rakkoo keessan laalanii biyyatti isin deebisuun dansaadha mootummaan kun osoo akkanatti waan ummanni barbaadu godhe maal godha ummanni irra Oromoon kaleessallee ummata dimokiraasiitti amanu Oromoon uumamumaan dimokiraasii jaalata ummanni keenya uumamumaan dimokiraasii jaalata balaan barbaannu nuti ijoollee Suudii keessattuu rabbiin hunda keessan nagaan isin haa galchuu nama jiruutu maraa argaa siyaasaaf jechaa miti namni 200,000 300,000 400 ka hidhaa jiru namni siyaasaa yoo diqqaate nama 20 ga'u ka Suudii keessatti dararamaa jiru meelaalaa jiran nama 20 30 40 ga'u jaalala nama kamiitu osoma qabaate warri mana hidhaa keessatti dararamaa jiru warra siyaasaatii miti ummata nagaati dubartii daa'imman haawwolee kun amma siyaasaaf hidhame no balaa nama tokkochaatti ummata san mara rakkoon ga'e jechuudha kanaaf galiinsi isin amma galaa jirtan Oromoo addunyaa mara fuulliifee jira ummanni Oromoo marti seeqatee jira keessaaf alaan gammachuu guddaa nu dhaga'ame maaliif wanni gaddinuuf hin jiru rabbiin baga isin milkeesse wallahi waan namatti tolu hunda keessanuu rabbi isin haa galchuu keessattuu akkuma jedhame kaa kunoo calqaba carraa dubartiidhaaf nama ijoollee daa'imman qabuu fi akkasumas warra amata dheeraa mana hidhaa ture san fa'aa carraa yoo kenname waan bareeda amma akka jedhanitti leencoon haga mana hidhaa dirasii deemee ilaaleedhanii waan bareeda waan agas ga'u dalaynaan dhugaatti gaariidha ummata lubbuu nama gasii baraaruun dansaa ummata keenya Yamanii keessatti nu jalaa dhume
takka itti gammannee hin beeknu. Osoo uummata Yamanitti dhume san gaafa san mootummaan kun nasbee isaan waraaree hin kophu. Har'as taanaan leencoon akkuma jedhamu kana dhugumaan achi dhaqee ijoollee san daawwatee uummata kaanis akkasitti yoo kagalchaa jiraatu taate waan gaarii dalage. Osoo mootummaan kun kufee illee guyyaa takkaaf seenaan isa yaadata. Waan bareedduudha. Waan bareeddu. Wanni kun ammoo waan qallaalitti ilaalamuu miti. Ijoollee biyya san keessatti akkasitti hunda manaatti shamtee feestaala uffattee oo'i nu fixee achitti lubbuun halaakamaa baate san wallahi har'a namni haganaa biyya deebi'uun anaaf gammachuu guddaadha. Waan akkanaa bareechee osoo hojjetee mootummaan waan gaarii. Waan gaarii. Hundaayyuu rabbiin akkanumatti waan uummanni keenya barbaadu haa qajeelchuu. Ani waa'ee ijoollee Suudi Arabiyaa irratti gammachuu guddaan na dhagaamee hundaa rabbi nu haa gammachiisu isinillee rabbi nagaan isin haa galchuu bakka gammaddanii jalqaba kaa mootummaan kun warra rakkataa warra waggaa sadiidhaa jiru warra waggaa lamaaf wayiidhaa jiru osoo jara kanaa carraa kennanii jalqaba keessattuu ijoollee akkasitti shamaniitiin jechuudhaan achitti wanni jedhan sanii fi dubartoota ulfaa maatii nama qabu kanneen awwala osoo carraa kennanii fi waan namni kamuu itti gammadu malee waan itti gadduu miti dargaggeessi hamma tokko guyyaa takka irraa takkattiin siifata jechamaaf isiniin jechuu kiyya namni kamuyyuu gaarima barbaada keerima barbaada jechuu kiyya. Kanaaf waa'een ijoollee Suudi Arabiyaa bakka gammannee hundi keessanuu gammachuu guddaadha. Gammachuun ammoo gammachuu dhugaa akka nu taatu taasifaa goonee abdii goonee teennaa jechuudha. Waan nama gammachiisu kanuma wanni jiru kanuma jechuudha. Kabira ammoo guyyaa borii jechuudha ka guyyaan borii akkuma beekamu guyyaa muummichi ministeera Abiyyi Ahmad mo'achuun isaa itti labsamuudha. Injifatee jira isumatu injifate nutti fakkaata akka amma boordiin filannoo gabaasni iddoo kamirraayyuu dhufaa jirutti ka biltsiginnaan mo'attee jirti. Akka saleedaa maxxanetti boordiin filannoo guyyaan sagaleen itti himamu borii jechuudha. Guyyaa borii filannoo sobaa filannoo paartileen siyaasaa keessatti hirmaatiin filannoo kijibaa kan mootummaan filannoon akkana Itoophiyaa keessatti takkaa godhameen beeku jedhu kana guyyaa borii labsama. Guyyaa borii Abiyyiidhaaf aangoon tarakkabamaa mo'atee jira jedhanii guyyaa borii irraa ibsamaa jechuudha. Haa ta'uuti garuu filannoon kun akkuma isiniin jenne addunyaanis Ameerikaanis ammas ibsa baaftee turtee waa'ee filannoo kanarratti filannoon kun nam tokko amma tokko parsantii tokkollee yoo si filate filannoon kun filannoo uummata hunda hirmaachisee miti filannoo paartii hunda hammatee miti. Nagaa biyya saniitiif filannoo paartii hunda hammate godhamuu qabaa filannoon godhamee namni parsantiin muraasni sagalee kennuudhaaf filannoo dimokiraasaa tawaadha jedhamee yaadamuun qabu akka amma biyyattii mootummaan Itoophiyaa gabaasaa jirutti filannoon kun filannoo addaati jedheetiniin ka jedhu Antooni Bilinken wucci guddaa ministeeriin Ameerikaa ibsa akkasii baasee jechuudha. Walumaa galatti kaa filannoon kun akkuma jedhame dhugaadha paartileen siyaasaa hundi nammannee Oromiyaa keessatti paartii biltsiginnaa kophaa dorgomee jechuudha. Paartileen KFO, ABO akkasuma ABO Hilton tadheen gadda Abiyyiin ijaareessanis keessaa baasanii walumaa galatti kaa filannoon kun gara kamittuuyyuu bu'aa waan qabu nutti hin fakkaatu. Walii galatti filannoo kijibaa Abiyyiin kophaa isaa godhe san guyyaan isaa borii sagalee meeqaan akka injifate sagalee parsantii meeqaan akka injifate Abiyyiin Ahmad jechuudha. Guyyaa borii hin ibsama jechuudha. Guyyaa borii hin ibsama. Maaliifii nuti amma filannoon kun sirriidhaaf osoo hin taane filannoo sirrii godhameef osoo hin taane yaani godhamee jira sagalee meeqa akka argate tanuma qofa mee akkami akkaataan isaa waan jedhu namni martuu dhaga'uu barbaadan natti fakkaata. Kana guyyaa boriiti guyyaa borii parsantii meeqaan akka biltsiginnaan injifate aabeen parsantii meeqa akka argate izeemaan parsantii meeqa akka argate baalaadaraas parsantii meeqa akka argate kana guyyaa borii boordiin filannoo hin ibsaa sanirraan ammoo boordiin filannoo Abiyyi Ahmadiif jechuudha xaqlaa ministeerii Itoophiyaa ta'uudhaan filannoo bara 2013 injifatee jira ka jedhu boordiin filannoo bor kanarraa haasa'aa oolama. Kanaasumaan gurra isin haa buutu filannoon kun garuu akkuma isin argitan kana filannoo bu'aa qabuu miti nagaallee hin fidu tasgabbiillee uuma natti hin fakkaatu. Tasgabbii ka uumuu danda'u filannoo miti jedhan. Asumarratti wanni isiniin jechuu barbaadu Abiyyi maanuu amma namni injifatu hin jiru suma injifataami garuu filannoon kun tasgabbii uumuu hin danda'u. Nagaa biyya sanii buusuu hin danda'u. Filannoo osoo hin taane tasgabbii ka uumuu danda'u waan akka amma Suudi Arabiyaa keessa jalqabee kana yoo Abiyyiin hojjate tasgabbiin uumamuu danda'a. Isinii galaa jiran amma Suudi Arabiyaa keessatti uummata keenya dhumaa jiru namni biyya deebisaa jiru mootummaadha. Anaa miti. Mootummaa galchaa jiraami waan gaarii. Biyya keessallee warra jiru akkasumatti furmaata fiduu qaba. Dubbii Suudi Arabiyaa furmaata argatte haa jennu. Baqattoota teenna achitti daramaa turan galchaa jira haa jennu. Kana ka godhe mootummaadha.
filannoon furmaatan ta'u wanni jennuuf kanaaf furmaata ka ta'u ammoo waan akka Masuudii jalqabee kana biyya irratti illee jalqabuudha qaba. Maal godhuudha? Paartii siyaasaa Oromoo hunda ka hidhee irra ta'aa jiru hiikee mariidhaan tasgabbiidhaan waliigaltee uumuudhaan bifa sanii yoo itti deemame biyyi sun nagaa argatti. Garuu yoo akkanumatti anuma qofa ka jedhee itti fufu taate dhugaa isinitti himaa filannoon hiikata kan qabu. Filannoo miti dubbiin. Kaleessallee Abiyyi Ahmad namni aangoodhaaf isa morme hin jiru. Haqa yoo walitti dubbanne jechuudha. Warroonni akka Jawaar Muhammad aangoodhaaf Abiyyi mormanii hin beekan. Oromoodhaaf morman malee. Hayyuu Oromoon ajjeesinii, Oromiyaan saaminii, Oromoon maaf du'aa, maaf ajjeefamaaf wal dhaban malee akka amma jarri aangoo nurraa fudhachuuf deemuu jedhan sanii miti. Naa osoo lolli aangoo waan biraatitti dubbiin hin seenin dura yoo ilaaltan taate Jawaaris aangoo Itoophiyaa mootummaa Itoophiyaa ta'uu KFO'nis ABO'nis waan akkasii quban qaban. Garuu achi keessatti Oromoo tajaajiluu barbaadu. Akka ogummaa isaaniitiin saba ofii kanaa waa godhuu barbaada. ABO'nis KFO'nis jechuudha. Wanti kun yoo sirraa'e biyyi sun hin sirraa. Yoo ammoo Abiyyiin akkanumatti qophame isaa deema jedhe abadan filannoon furmaatan ta'u. Mee har'a dubbii Suudi Arabiyaa keessatti ta'e namni kamuu gaarii haasa'aa jira mitire? Namni waan badaa dubbatu jira? Hin jiru. Biyya keessatti illee osoo mootummaan waan gaarii dalage homa gaarii dubbannaa bar jiran. Waan badaan dubbannu jechuudha. Bakka waan gaarii nagarretti waan gaarii dubbachuu hin dandeessu. Kanaafi akkuma paartiin KFO jedhe mootummaan ce'umsaa dhaabbachuudha qaba. Paartiin KFO's sagalee isaa argachuudha qaba. ABO'nis sagalee isaa argachuudha qaba. Sagalee argachuu qofa osoo hin taane Oromoo tajaajiluu qaban isaanis. Abiyyiin muummee ministeera yoo ta'e Itoophiyaa bulchaa jira. Garuu Oromiyaadhaaf paartileen kunneenis Oromiyaadhaaf waan tokko teessoo wayii argatanii paarlaamaa keessaa ummata isaanii yoo tajaajilan waan tokko bara. Kanaaf filannoon akka Profeesar Mararaan Guddinaa jedhu suni Abiyyi Ahmadis hin fayyada malee miidhu. Yooma akka amma injifate kanatti irra deebi'ellee injifate rakkoo hin qabu. Paartiin KFO'tis paartiin ABO'tis teessoo isaa waan argateen saba isaa tajaajiluudha. Haganuma bara Oromoon wanni kaleessallee irratti wanni waan biraatii miti. Kanaaf filannoon kun fudhatama hin qabu. Kara marattuu filannoo beekamtii qabu miti. Maraaftuu guyyaa borii boordiin filannoo ibsan godhaa. Parsantii meeqaan bilchiginaan akka injifate kama waliin ilaallu ta'a. Mootummaan nagaa buusuu barbaannaan hin buusa. Tasgabbii uumuu barbaannaan hin uuma. Yoo uumuu hin barbaanne ammoo akkanumatti osoma taaggaluu inni illee haakira ka'eetiin yookaan biyyarraa baqata malee hafuura baafachuu hin danda'u. Akkanatti jechuudha. Nagaa yoo buuse tasgabbii yoo uume isaa wayya. Kanuma jedhaan mariin alatti furmaanni dhufuu hin danda'u. Ilaa fi ilaameen alatti bu'aan takka dhufuu hin danda'u. Gara kamiinuu yoo ta'e. Argite haga feetellee yoo wal lolte. Haga feetellee yoo wal ajjeefte. Haga feetellee lola feete keessa yoo ta'e. Haga feetellee qawwee feete yoo dhukaafte. Isa dhumaa irratti furmaata fiduunii ka dandeessu ilaa fi ilaamee qofa. Haga fedhe har'a Abiyyiin lolaa jiraami. Wayyaaneen lolaa jirtiimi. Waraanni adda bilisummaa Oromoo lolaa jiraami. Isa dhumaa irratti qawweedhaan araarri hin dhufu. Gaduma ta'anii hundi isaaniiti ABO'nis taa'ee wayyaaneenis teettee bilchiginnaanis teettee mari'atanii yaada wal jijjiiranii haasa'umaan araaraman malee qawweedhaan hin araaramu namni. Bakka feetetti lola feete keessattuyyuu isa dhumaa irratti ilaa fi ilaameedhaan ani kana barbaada ati kana barbaada. Abiyyiin Ahmad amma lola dhaabuu qabaayyuu hin ta'u. Waraana adda bilisummaa Oromoo irratti illee lola dhaabuu qaba. Uummata Tigraay irraa illee lola dhaabuu qaba. Marii buusuu qaba. Wayyaaneen maal barbaadda jechuu ni qaba. Woboodhaan maal barbaadda jechuu ni qaba. Gaafa kana Itoophiyaan tasgabbii argatti. Aangoo sirraa fudhannaa osoo hin taane ati maal barbaadda jedhee gaafachuudha qaba. Wayyaaneenis uummata isaa tajaajiluu barbaada. Waraanni adda bilisummaa Oromootis uummata isaa tajaajiluu barbaada. Abiyyiin xaqlaa ministeerii biyyaati. Oromoo yoo Oromoo tajaajile, Tigree yoo Tigree tajaajilte badii takka illee hin qabu. Kanaafi marii yoo godhe qofa yoo gattaa'ee mari'ate qofa furmaanni dhufu. Saniin gara kaanitti abadan akkanatti furmaanni dhufu. Maaliif waan kana isiniin kaasee fakkeenyaaf dhugaa rabbiititti waan dubbachuu illee nama gaddisiisu waraana madeengadda booji'ame waraana 3,000 wayyaaneen boojite achi duraatii fi qaama maayii kan akkasitti miidiyaan Tigraay House maaliin gabaasaa jiru kuni sagalee jara sanii dhageeffannee jirra. Ani kana dhibu waraanni kuni booji'amee isa dhumaa irratti eessa dhaqa? Maal ta'uuf deema? Ani gaafa jalqabaa isinitti hime. Osoo waan fedhe ta'e wayyaaneen hin raftu jiran. Amanaa kan. Osoo ma fedhe ta'e wayyaaneen hin raftu. Osoo bilchiginnaan raftee wayyaaneen hin raftu.
osoo ummanni Oromoo rafee wayyaaneen hin raftu. Abadan hin raftu wayyaaneen. Amma akka mucayyoo naasoftutti waraanni amma booji'ame kuni hin rafne moo maal jedhaa jirti bara. Waraana 3,000 osoo xiyyiitii takkan tokko sii itti marsanii harka kennachiisan. Kanarraan akkaataa itti ajjeefamu akkaataa itti namni du'u carraan